Assalaamu alaikum kan xiqqaa fi guddaa, akkam jirra jirtu? Miseensa shahaadaa Rabbiin isin godhe, waardiyyaa tawhiidaa, kottaa haa barannu jecha Rabbii guddaa, jecha hin mofoyne mi'aa yeroo hundaa, kan arraaf boruullee najaa ittiin baanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Qur'aana qaraa'u waan laaftuun sahiini, irratti sabbaarii irraan cacahiini, harfii takka jechuuf sawaabni 10, du'us waa hin nyaattu biyyeen qaama isaanii, ja'anii nuuf himan rasuulun amiinu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu, nuu kannite diinii guutuu waa hundaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Yaa kalaama Rabbii, jecha kabajamaa, badhaasa nuuf laate mootichi alaamaa, osootti buufame gaara akkaan cimaa, dhaabbachuun dandaayu addaan diddiigama. Kun jecha kiyyaami, Rabbiitu nuuf hima, jecha har'aaf boru ittiin najaa baanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Qur'aana Rabbiitiif yeroo kanninaani, Rabbiin ol si fuudha Qur'aana kanaani. Ifillee baradha, barsiisaa ilmaanii, magantaa siif taha guyyaa jabaasaanii, guyyaa wal baqaatu abbaa fi ilmaanii, guyyaa duunuun beeynu yeroo haasamaannu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu, nuu kannite diinii guutuu waa hundaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Qur'aanni daawwiiti Musliima hundaati, kan keessatti laalu namni Muslimaati. Dhugumaan badhaase Rabbiin alamaati, kan Qur'aana Rabbii haffaze qomaatti. Hundaafuu laaffisi Rabbii yaa Rahmaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Isaaniin ja'ama guyyaa qiyaamaati, hanga beeytu oofi Qur'aana Rabbiiti. Oliin isa deemti liiftiin jannataati, karaa ol baata fooqii jannataati, bakkatti xumurte tuqubsuma teeti. Qur'aanaan ol fuudhe mootichi ol aanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu, nuu kannite diinii guutuu waa hundaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Qur'aanni mu'jiizaa zamaana hundaahu, abbaan fedhe isaa jijjiiruun dandaahu, akka seera namaa amaatuun fooyya'u, Rabbiitu tikfaata tuttuquu hin taahu, akka jecha namaa amaatuun fooyya'u. Irra aana maale baaxilli irran aanu xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu. Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu nuu khannite diinii guutuu waa hundaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Lakal hamdu Rabbi yaa mootii ol aanu nuu khannite diinii guutuu waa hundaanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa baraannu. Xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaa.